Gagamaa quxuraa. Eenyuun maal jette? Maal akkan jiru barbaadde? Maal? Maal na jala deemta wal? Sumaata akkana na jijjiira jecha kana. Bakka ganaa irra booda natti hin dhiyaatina. Maal? Maal jettee bar? Akkam jechuudha? Maal naan jirtan maal ta'e? Silaaluufi. Akkam? Ganaa safara keenya illee akka dhuftu hin barbaadu. Qooyaa naa Saniif dhufta lakka. Sirraan kafalu Eenyurraa kafalta? Narraa? Dhugaa sirraan kafala waan ati na goote kana. Amma kararra jira dubbii si wajjin barbaadu. Qooyi garuu hin irraanfatina. Anarraa moo? Ee Haayina darbita akkam? Dhugaa naa agartaa. Qooyi hin irraanfatina. Garuu piraanka si godhee. Akkam? Akkamiin akkami piraanki si godhe? Sirratti hin dalaguu ta'a illee naa. Maal irra daleeti? Dhugaa sirratti hin dalaguu ta'a. Way. Dachaa godheetiin sirraa kafalaa ni agarta. Ayee. Amma dhugaa keeti. Eega. Ha? Amma si galuu didee wanni na siin jiru kun akkamitti akka si galuu didee? Tiktookaa gubatee moo maali siin jeetiin ture maali? Takka tiktookaa gubatee jette maaliif tiktookni gubata? Onnee Innaa maali ree? Onnee tiyyaa na gubdee jirta. Akkam? Tiyya gaafa gubatu sana ati Sanumaafuu ammaan tana. Maarraan qabsiisin ibiddan dhaamsin gaafa sana. Tanteetillee gubatuu qabdii ammaan tana. Maal jechuudha? Carraa daree. Hai, Hayi. calladde. Hanga reefu sitti hunda sii galuu dide moo? Naaf illee galuun taa'u akkamiin naaf gala? Haaqila Hayi bira maal ta'ee siin jedhutti jira. haaqila Maali bira dhaan maali? jaan gowwaani dhaan jaan hanga namni adiidha siin joo siin galu gagamaa Akkam bira. gurraacha maa naan hin jenne adii miti. Hai, oggaa jettu. Maaliif siin jaareen? Sii gala jeen Ati maal siif siif hin gala galin na gaafsan? fakkaata. Gaafsan maaf siif hin galin? Inna akka akkamiyyoon si Gaafa galchee siif hin galle amma deebi'ee anaaf gala. Ajaa'iba. Anaaf illee hin galu ammaan tana. Ah, sii gala jeetii yaada. Ha? Ammaan tana natti himiin hin deemaa nan ammaan tana dhugaan baadha. Waan si barbaaduuf moo? Akkam? Siin Ay maal jaaladha. taatee Siin mitoon jaaladha turan? Kan hin jiru maal taatee mitoon Siin turan? jaaladha Maaliif jiru. naan ta'e? Ay gara gadiitti natti himii ani. Ay maal Hayyee siin taate? jaaladha jiru. Akkam? Akkas Sin jaaladha? siin jaaladha. Dhugaa keeti? Ay waan kijibaatiif wanni akkas laffaasu waan jiru natti hin fakkaatu. Itti ilaala ishee waliin. Maal itti ilaalta? Atis akkasuma jettee turte bara. Hayyaa sanarraa akka kafalattuuf si yaamne bara. Jechuun kafalachuu osoo hin taane anillee itti yaadii ture. Haa. Maaliif jennaan akka ati nama jaalattu qabdu quban qaba tana dura. Nama jaaladhu hin qabu. Sooshaal miidiyaa irratti beektee ilaaluu dandeessa. Nama Maali jaaladhu hin mucaa qabu. bultum jaayyoo? Urjii jaalata anaa miti. Akkam? Urjii. Eegaa. Sanumaafuu anaan gaxaana kanarraa beekte jeetii yaada. Jechuun nin beekaa dhugaadha jee bar rakkachuutti. Eegaa dhugaadha sin jaaladha. Isin beektaa duraanuu Guyyaa lama waan ati hafteef yaadee si yaadee kan inni as si yaame. Kana yaaduu eegalte boo ajaa'iba ajaa'iba. Maaliif ajaa'iba waan Dhiiroo dhugaati? maaliif na yaaduu eegalte? Ay maaliif na yaaddaan? Maaliif na yaadde jechuun maal jechuudha? Si yaadde waan si Gaafa nan jaalladhuuf si yaadu achi deddeebi'aa ture san maaf na hin yaadin? Jaalalti falagooytaati. Gaafas illee sin jaaladha garuu Gaafas falagooytaatii miti amma falagooytaati. Akkam ture ni beektaa? Sin jaaladha ture. Garuu mucaa tokko gaafa san wal jaalanna xiqqoo nama osoo nama jaaladhu qabu sin jaaladhu waan jeessa nama waan ta'eef isa san of keessaa baaseetiin amma si bira dhufe gaa. Akkam gootee garuu of keessaa baate? Ayi jechuun namni soomanaaf sheeyxaanni hidhame. Looga awwatu godhee jechuu keeti. Sii gala jeetii yaada. Maaliif baastee garuu? Nama jaalatu qaba urjii nama jedhamu. Duraan gaafa si jiru san akka inni nama jaalatu qabu hin beektu? Ee osoo inni nama jaalatu hin qabaatin nama hin qabu ture jaaladheetiin ture na booda akkasitti namaan wal argan miyyoon siiriitti siiriidha na fakkaata Isin akkas. beektaa isin beektaa maali ni beektaa isin dubartoonni kun maali ni beektaa? Duraanuu nama onnirraa isin jaalatu hin jaalattan. Nama siirii isin godhee Isin jaalatu. San waan ta'e garee bara amma san xiqimii waan hin qabneef nama dhugaan na jaalatu barbaaddatu jira waan ta'eef ani immoo sin jaaladha. Akka na jaalattu garuu abdiin qaba. Garuu yoomirraa kana jaalachuu eegalte? Ture yoom Yoom? jeetin sitti himaa. Kaleerraa qofa kan jenne. Ay, miti miti miti. Kaleerraa garuu si jaalala osoo hin ta'in si yaade malee. Kalee na yaaduu eegalte. Yoomirraa karoorsuu eegalte garuu? Ture eeguma si argeerraa. Dheengadda karoorsuu eegalte. Kalee na yaaduu eegalte. Arra na Ara jaalatti. miti miti miti. Dheengaddirraa kalee kaniin si yaade maaliif gizee taan na lakkaftullee si nagara. Na lakkaftullee lakkaffiin ta'e araaraa natti taate waan si ajaa'ibsiisu. Hundaafuu anilleen itti yaadaan bakka rakkoo hin qabu. Wanni itti yaadu takka hin jirtu amma manaa himu. Galeen itti yaada dhugaa. Wanni itti yaadu takka hin jirtu. Jechuun bilbila kiyya ni qabdaa yookaan qabadhuuti anaa dawwaliif galee haasu. Miti miti amma waan tana. Ha? Itti yaadaarree. Waan itti yaadu takka hin qabdu gaa yoo na jaalatte na jaalatte yoo na hin jaalanne na hin jaalattu. Gaafa nan si gaafadhu san itti yaaduu sun barbaachisa. Amma garuu ati naan jennaan itti yaadni ammoo murteessi wanti kana yaamu hin jiru. Maaliif akka itti jaamu ni beektaa yoo dhugaan gaafa sana jaalattee jiraatte jaalala akkanaatiin sii qabatu Jechuun turee jiraan. Sun turee jiraani anillee gaafa san onnee tiyya jechuun akkan si jaaladheen turee cabsitee diddee naa fayyamuu diddee mire. Hundaafuu ammaan tana ni dhageessaa miqashtii tiyya. An ammaan tana yeroon dhaabbadhee si wajji haasa'u dhumee jira waan ta'eef dawwalii fi na gaafadhu. Eessa deemta? Kottu kottu kottu. Ara dhaabbadhu. Maal jechuu? Maal? Eessa deemta? Dhumee jira yeroon Wanni dhume takka hin jiru. Maal? Si yaadeetiin as dhufee wanni dhume takka hin jiru maal jechuudha? Haa maal jechuudha ati? Afaan Natti Oromoo sin himi. galu eegaree kun tanaatis sin jaaladha sin jechuudhaaf jecha beekuu diddee amata si amata beeyte. Ammoo nin deemaa nin deemaa maal jechuudha? Osoo Maal? akkana jaalattu naan himin nin deemaa wanni akkas jaamu takka hin jiru. Eshii eefa jettee jetteefu hayyee taatee jirte hayyee haatee. Maaltu ta'e? Wanti ati jette Maaltu ta'e? maal naan jedhu jirta ani? Afaan hin naa himi maaltu ta'e? Ati maalii naan jechuu jirta? Ani sin jaaladhan jee. Hayyeen siin jee Hayyee ati hoo? sin jaaladhaan inni. Akkasii. Dhugaa Osoo na jaalachuu baatte irra si wayyu. akkam Akkanumatti. maal jechuudha? Akkasuma fakkaata osoo na jaalachuu baatte irra si wayyu. Maal? Irra si wayya na fakkaate. Akkam jechuudha osoo na jaalachuu baatte? Uuy. Jechuun osoo na jaalachuu baatte irra si wayya. Amma na bara hayyee fakkaate. siin jeen jira bara. Ee bara anis hayyee naan jennaan osoo na jaalachuu baatte irra si wayyan siin jee bara. Eegamaa quduraa. Eenyuun maal jette? Maal akkan jiru barbaadde? Maal? Maal na jala deemta ol? Sumaata akkana na jechuu jira jecha kana. Bakka ganaa irra booddee natti hin dhiyaatina. Maal? Maal jettee bar? Akkam jechuudha? Maal naan jechuu jirtan maal ta'e? Silaaluufi. Akkam? Ganaa safara keenya illee akka dhuftu hin barbaadu. Qooyaa naa Saniif dhufta lakka. Sirraan kafalu ta'a. Eenyurraa kafalta? Narraa? Dhugaa sirraan kafala waan ati na goote kana. Amma kararra jira dubbii si wajjin barbaadu. Qooyi garuu hin irraanfatina. Anarraa moo? Ee Haayina darbita akkam? dhugaa naa agartaa. Qooyi hin irraanfatina. Garuu piraanka si godhee. Akkam? Akkamiin akkami piraanka si godhe? Sirratti hin dalaguu ta'a illee naa. Maal irra daleeti? Dhugaa sirratti hin dalaguu ta'a. Wayi. Dachaa godheetiin sirraa kafalaa ni agarta. Wanni kafaltu takka hin jiru. Fokkottuu kuduraa. Hayi. Duraanuu anuu beekatin haayee siin jee piraankidha. Wiy. Dhugaa Aboo ta'i. naa agarta. Garuu piraanka si godhe lakkaanuu waan na jaalattu fachi deddeebita. Ganaa safara Deem keenya takka boonuma. Hayyee sanumaafuu daawwattoota keenya akkuma agartan namni kararra nama lakkafu hundi nama jaalata. Asumaan laala isinillee viidiyoo tanarratti share kompiiliingii godhaadha. Subscribe guyyaa lama keessa akkuma na naquu qabdan yuutuubni kiyya guddaan na duraa badee kun haari'a. Sanumaafuu namni kararra gizee dhiirti isin lakkafte hundinuu isin jaalatti biroon kutin akka isin jaalattu akka kiyya kana piraank godhaa laala. Innillee nu gizee na yaamee piraank isa godhu siin jaaladha naan jee. Sanumaafuu bakka viidiyoo biraatiin hanga deebinutti nu faana tura. Yoo yaa harka fuune daawwattoota hordoftoota keenya arras deebi'eetiin jira maal qabattee deebite jechuun keessan hin oolamu akkuma agartan dheengaddaan tana nama tokko yaameetiin ture sulxaan nama jedhamu asirratti viidiyoo takka irratti piraankii isarratti dalageetiin ture. Sanumaafuu har'aan tanaa si harkuun qabaa naan jee maaliif akkan harkuu barbaade hin beeku guyyaa guutuu narra dawwalaa olee bakka hin dheengadda na yaamte sanitti waan inni si harkuu qabuuf achi na eegi jeeti. Sanumaafuu asitti hin eegu jira innis dhufu jira hanga dhufu walumaan haa eeynu na faana tura hanqasittu. Sanumaafuu amma dhufu jira humna gad deemu jira na faana tura mee maal akka na barbaadeef hin beekne. Ayyaas waa jirta? Nagaa. Nagaami. Fayyaadha. Fayyaadha. Nagaa. Jirta. Fayyaadha. Baga nagaan Mirqaanaa? dhufte. Mirqaana wallaahi. Nagaa, alhamdulillah. Alhamdulillah. Ijji Maaliif na kam ture? barbaade? Bareedduudha wallaahi. Haa Si biraanoo. naaf hin dawwalle haa. Atuu naa dawwaltee mire. Atuu naa dawwaltee hin gahu. An siif hin dawwalle malee. Yoom? Achi Nama biraa si dawwalee si ture? eegee mire. Namni biraa si dawwalee ana seete. Ammas nama biraa teessin eeginaan jee. Ammallee akkas yoo boodarra kana. Sagalee teesseef godhadheetiin jira jechuudha bara. Hin beeka ati akkana jettus. Edan aarsitee amma maaliif ni yaamta? Sanumaafuu situ na yaamee achi hin eeginaan jettee si eegiyya. Egaa Maaliif na yaamte garuu? eda maaliif waan akkasiin irratti hojjetta? Maaliin hojjedhe? San booda galee hirriibni na qabuu didee. Maaliif? Silaa safara takka keessa jiraannee manatti hin dhufee manaa si fuudha ture. Dhugaa jettu Hirriibni na qabuu didee. Hanqan ganama hara dirree idaa deemutti irra. jechuuf maaliif misaale? Waan ati irratti hojjette hin beektu. Jechuun piraankii mire. Kana durallee onnee kiyya miitee deebitee ammallee Amma na amma dura si yaamtee miidhe. waan akkasiin irratti hojjette Piraankii mire. Si aarsaa biraan. piraankii akkam. Ati dhugatti fudhatteensa. Hiisila. Annaa dhugayyoo fudhatte mee maal yaadde? Hayi maali qaldiin akkanaadha? Hayi qalbii. Jaalalaan qalladuun maali? Jaalti qaldii ta'a? Innaa dubu. Sanumaafuu maal yaaddeeti amma kana eeginaan jette garuu. Ammaan tana moo? Laayif hin deemanaan hin jeen garuu. Uummata akka nu seetuma bakka. Maaliif useetuma Si arguu maal? barbaadeetuma. Hayyaa. Dhugaa. Anuma arguu barbaaddeeti. Akkas taanaan Osuma naa akkana garte. taa'u yaadni tokko naa dhufe. Yaada si dhufe san natti himuu fedhe. Bakka suma harkuu Yaada san natti himi. Suma harkuu barbaadeeti bakka ayyumaan. Yaadni sun faa akkami natti himi. Yaadni maal jeetiin sitti maree Ara rakkoon qabu natti himi. Wanta naan jettee turte akkami? Maal? Ka'eeta piraanki naan jette. Innaa piraanki gaa. Akkam? Piraanku maree maal wanni biraa? Wanti ta'e hin jiru jechuudha. Jechuun maaltu ta'e? Isaa wajjinis Piraankii? addan baanee Eenyu wajji? Bultum. Hayi san immaa normaal adda baanee jira san. San adda baanee garuu kan inni asirratti dalage garuu piraanki. Hayi erga adda baatee turtetti nee maalirraa piraanki naaf mee? Innaa piraanki gaa garuu isaan adda baanee kee garuu piraanki. Waa. Hayi Ta'uu maal? qabu ta'uu hin qabu dhugaa. Jechuun ati piraankii ta'uun san maaltu sitti dhaga'ame? Piraankii ta'uun san das hin jenne? Hayi bar namuma manaaba keessaa ka'e bar. Oggaa jettu. Gammadeen ture. Hayyee. Deebi'ee gizeen ol ka'u hedduu takka rifadhe. Maaliif? Niin aaree. Maaliif? Dhugaa hayi nama naarsu. Maaliif saarsame? Wanta nan duraan hawwaa ture jechuun naa milkaa'ee jee Gammaddee amma yaadee turte. gammadeen deebitee ammallee na hufachiiste. Hayyee. Sanumaaf ammati maal yaaddeme? Ammaan tana moo Ah, Waan yaadde irraa naa himi. maaliin yaadee maal jistaa himi? Rakkoon qabu natti. Ni beektaa jiree An duraan maaliin waan beekuu viidiyoo danda'a? jiru. Waan keessa kee jiru sumaa beeka waan ta'eef. Gaafii nan si gaafachaa jira san akkamiin milkaa'aa ta'uu hin danda'u? Hayi gaafii jaalalaa moo? Eh, Jechuun akkanumatti namni nama hin jaalatan beektaa? Akkamiree? Waa hedduu takka dabranii namni wal jaalataa mire. Ara waa hunda godheetin ture. Waa hunda lafee. Jechuun sunee akkas ture. Ammaan tana mee maal yaaddeeti? Mee jaalala keenya irratti mee ammaaliif hin Erga jaalatu? mucaan adda baatee turtetti. San immoo adda bee. Maaliree wanti wanti akka hin taane natti himtuuf jechuun. Jechuun ati misaaleef amma jaalala kiyya irratti mee maaliif na jaalatte? Si jaalachaan ture. Maaliif mee? Na diddee turte. Maaliif Mucaan na adda jaalatte baatee. mee? Maalirra dhaabbattee? Ammoo lafuma tanarra dhaabbadhee Jechuun nama tokkoon amma sii kana arkee bifa kee ta'e bakka waan waa'ee keetii akkasitti amala keetii waan akkanaa kana baree si jaalachuu hin danda'a. Sanirraa mee maal kiyya bakka Waa hunda feettu natti tole. mee maal fa'a? Matarraa kaasee hin qabu. Qalladdee immoo garuu Dhugaan baana. hayyee amma mee sanumaafuu mee maal jette maal yaadde mee? Saniifuu akkam milkaa'aa ta'uu hin danda'u? Jaalalti moo? An garuu maal akka Dhugaa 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 hedduu takka rakkachuu jira hayaa naan jii hayi maali? Hayi maal jechuun rakkachuu jira jettee bara. An garuu edda piraankiin si godhee mire osoo nan piraankii si godhu jiru baadhee wayii natti himta turte. Piraankii kiyyarra dhaabbattee tamma akkana jettee malee wanni jaalala. Piraankii irra dhaabbadhee maali? Dhugaa seen ture jalqabuma. Anummaan- Akka piraankii ta'e maaltu hin beeka jalqaba? Jechuun an piraankuma si goonaanuma piraankii silaa na goote jettee amma natti himu jirta malee osoo jaalala ta'e san dura. An bar du'aa hiyyaa qeebala biyyeen gammadee ture. Maashaallah ee ramadaana kana du'aa Ramadaana godhattee sa. kanaan eega. San booda irra deebitee piraankii naan jette. Amma An akka piraankii ta'e maaltu hin beeka jalqaba? sanumaafuu amma maalaa goonume. Ammaan tana dafiitii itti yaadi yaa Mee maal waan itti Wal dhaabuun yaadu san faayidaa hin hin dhabee qabu. bar. Waan itti yaadu san hin dhabee. Hayi ni beektaa misitti hime takkarra lamarra sitti himaatiin ture ni beektaan. Waan godhamu hunda godheen ture. Maali? Sanumaafuu maal hin godhuu danda'an? Hayi. Ol na fuudhii naan deemsi hin jettu hin jiru. Hayi. Hayi maali? Jechuun osoo akkas jettee naa qallaaliidha nama ol fuutee deemuun tokko Qallaaliidha. humna isaa qabaannaan oluma fuuta. Kun garuu immoo akkanumatti Akka nama na ol fuudhuu danda'u si godha. jechuun si ol fuudhuu hin danda'u dhugaadha. Nama tokko ol fuutee deemuun ol fuuteetuma deemta waan ta'eef qallaaliidha. Garuu Akkamitti jaalala qallaaliidha? jechuun haa misaaleef namni tokko siin ol fuudhu yoo deemsi hin jiru ol fuuteetuma bakka inni jiru san keessa waan ta'eef kun garuu waan onnee teetiin nama jaalattu jechuuf onnee teen namaa kan taane Anuu hedduu- onnee tan namaa kan jechuun wayii qallaaliidha. Hayi anuu hedduu san kan inni laffa'aa ture. Garuu akka Dadhabee laffaa maal turte osoo hin baraan piraanki si goonaan natti nutte malee osoo naa laffaatee turte san duraan Safara natti keessan himta. keessa akka inni deddeebi'aa ture hin quban qabdu. Garuu anaaf Agartee ta'uu waan turte inni biraatiif beektaa ta'uu maali? maal ittiin beekuu danda'a. Agartee turte reetillee. Garuu agaree anaaf ta'uu waan biraatiif ta'uu dhimma achi qabaattuu hin beekne ture. Amma immoo garuu edda piraankiin si godhe piraanki irra dhaabbattee akkana naan jettee sin beekne gaa. Inni beekta ture garuu yoo diddaa qabaatte malee ni beektaan. Haaraa beekuu hin dandeenye garuu. Jechuun ijoollee safara keessanii illee jechuun gizeen achirraan daddabru itti himeen ture gaafadheen ture. Ayi. Hunda isaanii bakka hin danda'amu naan jedhanii turan beekte. Isaan illee sitti himuu danda'anii. Saniifuu quba qabdaan. Hedduu laffaate haa osoo nan hin beekin. Waan hin jedhe jechuun mee dhiisi. Sanumaafuu amma maal haa goonu mee? Maal haa goonu? Waan goonu siif beekaree. Amma maalitti hin beekaree atiitu na yaamee Na An si himi. yaamee wanta an si yaameef gaafii kiyya sitti himadhee deebii sirraan eeguu jira dafire. Ay, amma jaalaluma dhugaa ta jaalaluma jaan san. Sanuma na Egaa jaalata. mucaa adda baateenii San immoo adda bee. erga adda baateen duraanis si jaalachaan jira. Saniifuu ammaan tana onneen kee duwwaa jira miree ammaan tana. Saniifuu itti na galchiree. Akkasiree jechuun akka Booda vaayirasii adda addaa seenee garuu hin beekne. Jechuun seenu seetuma itti yaadamee seena onnee tiyya. Namni tokko gizee seene namni tokko santu ta'a gaafa namni san beessa. Namni garuu itti yaadamee seena beekte vaayirasiin malee- itti yaadamee hin seenu. Saniif hin jee baranii. Siin hin mari'atu mi? Saniifuu osoo vaayirasiin hin seenne Ayyee. ammaan tana duwwaa jira waan ta'eef itti na galchi. Amma maal haa godhu mee namni? Maal haa godhu? Jechuun jaalala jechuun akkanuma qalbii miti gaara amma ati na jaalatte jee. Maal Jaalala jechuun qaldii miti. Ee, gaafii. Qaldiin godhu jira. Ati qalbii miti ati akkas naan jette dhugaadha. Sirraa dhugaa ta'uu danda'a. Ani immoo ammaan tana ati dhugaa natti himte jee yoon sin jaaladha jee hin kijibu. Moo nama jaallattu qabdaan ammallee. Hayi. Karaan na dureera duraan. Osoo akkas hin ta'in jechuun ani ammaan tana ati na jaalatta dhugaadha. Ani immoo ati na jaalattee ta'ee fi har'a si jaaladhe yoon sin jechi sobe gaarii waan hin taaneef jaalalatee tana keessatti itti yaada. Garuu maal naaf fakkaata hin beeku. Hayi. Maal jechuudha? Ati amma dhuguma sanii na jaalatteera jaalaluma dhugaa sana. Hin beektu ati? Ani hin beeku gaa sumaa beeka. Akkamitti hin beenye? Ayi. Yoon dhugaan sin jaalanne maalirraa lafaa ture? Innaa laffaatii ta'e garuu barra akka na jaalalatti jaalaffaa turte hin beekne ture. Innaa egaa namni bilaash ni laffaa? Sanumaafuu Waan hin feene waan arra irraa hin beekee qabne takka waan hin jaalannetti ni laffaa namni bilaash. arra beekeetiin jira. Egaa Sanumaafuu baay'ee. amma ree daffi gaawwee Itti yaada. itti yaada. Daqiiqaa meeqan si hafu? Daqiiqaadha. Amma mana itti yaadee Sekondii. siima. Egaa ayi. Ji'a meeqan eegaa ture barannaa? Akkasii. Sanumaafuu piraankii sitti asirratti dalagee ammas dhugaan sin jaaladha jechuun akkam? Hin ulfaatu. Rakkoon qabu. Wallahi. Amanuu didullee Fuu ammaan tana maal jette reemee? Amma dafiitii waan jette yaadeen. An garuu itti yaada malee akkanumatti armaan tanatti sin jaaladha jechuun ni ulfaata. Si kan eebar daqiiqaa meeqa siif haa qabu? Daqiiqaan immoo daqiiqaan naaf hin gahu. Itti yaaduu na barbaachisaa. Ani bifa keetiin si arge malee sin beeku. Sanumaafuu waan ati akka jechuun yoo jaartillee qabaatte maalitti hin beekaa ni qalladdaa isaati. Google irra search godhee ilaalu ni jira. Akkuma wanni bultum sana gartee bultum osoo friendii qabutu akkasitti hojii wanni hojii waan ta'eef waa'ee keetii bareetiin akka friendii illee qabaachuu dandeessaa jaartii illee qabaachuu dandeessaa siin arge malee ammas waan ati taate hin beeku bakka irraa dhufte hin beeku. San booda waa'ee keetii baree akkasitti san booda jaalalti sanuu akkasin malee egaa akkanumatti ati arra si agaree si jaaladhe boru biyya tana adeemtuun beekamoo bakka biyya biraa taatuun beekamoo boroo deemteen hin beeka si jaaladhe yoo na dhistee deemtee hoo. Akka nan biyya tana ta'e hin beektu? Jechuun ana sittiin si erge malee Ammallee akka biyya ati asitti tana dhalattee ta'uu akkana kiyya akkana shakkii qabda. Jechuun asitti dhalattee akkas hin beeku yoo Bultuun jaartii bultumii qabaatte. ana ana. Saniifuu Jechuun jaartii yoo qabaatte hin beeku friendii yoo qabaatte hin beeku waa'ee keetii osoo hin barin ana irratti na jaalatte jechuun si jaaladhe akka miidhamtu ta'u hin beektu. Waan takka hin qabu. Jechuun jaalalaan miidhamuu jechuun gaarii miti waan ta'eef an akkasii waa'ee keetii baree waa hunda akkasitti gizeen fixe jaalalatti na gaafate tana si deebisuu hin danda'a jeetii yaada. An bar jalqabarraa fi hanga ammaa miidhamutti hin jira bara. Sanumaafuu miidhaa kee waan irra natti himteef kana dura waan hin beekneef gaa kana booda akkasi baree si deebisuu hin danda'a malee amma deebisuu hin danda'u. Saniifuu ammaan tana maal jettee? Hayyee Sanumaafuu naan itti jette. yaadee hayyee bara hayyee jechuu diduu osoo hin ta'in akkasi bareetiin jaalala sun si deebisa. Yoo maa ta'u hayyee? Hayi rakkoon qabu. Si dawwalee si yaamuu hin danda'a. Sitti himuu hin danda'a si yaamee. Akkasi. Walagarree sitti himuu hin danda'a. Saniifuu bakka itti yaaditi yeroo dheeraa osoo hin taane yeroo gabaabaa keessatti akka itti yaaddee xumurtuuna. Sanumaafuu. Hedduutu akkana dhibu jira. Wanti kun na yaadchisu jira waan ta'eef itti yaaditiiti akka nurraa fudhu. Sanumaa itti yaada rakkoon qabu. Na taate. Hayyee bakka nin deema anis dawwaliitii natti himin bakka. Si yaama walagarraa. Jajjaatti. Ayyaa. Hayyee. Yoo daawwattoota keenyaa hun akkuma agartan namni na yaame namni na yaame asitti dhufee ture. An prank jeetiin irratti dalage garuu inni waan hin prank irratti dalageef sin jaaladha. Akkasuma na gootaa kana duraa sin jaaladha. Akkan akkanaa jee natti himee ture. Gaafii jaalalaa akkan deebisuuf barbaade irratti deebisuuf hin dandeenye. Ni beektan akkuma bultuma osoo na jaalate Joorjii jaalate sani innillee friendii qabaachuu danda'a. Boru friendii isaas baasuu danda'a. Sanumaafuu waan inni ta'e baree akkasitti yoo jaalalti irraa na qabde egaa guyyaa biraa deebi'ee jaalala isaa guyyaan isaaf himuu dawwalee isa yaamee illee ta'u isin nin isiniif nin gallakkisaa viidiyoo tana natti aantu irratti. Sanumaafuu hangasittuu viidiyoo tana share comment godhaadha subscribe godhaadha achumaanuu bakka nagaan naa turaan isinin ja'a.